Taniin an keessa jiru tan agartaa. Harka irraa qabanna. Aboo irraa qabi. Dhiisee taniin keessa jiru qaba. Irraa qabi irraa qabi. Aboo gurbaa jette irraa qaba. Kuno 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 jala jala deema jala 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 dhiisa. Kuno laal kuno. An akkaan godhuus hin beeku. Aboo si jedhee. Kan isintu beeksisu. Haya. Ittiin si haa birraa jettee. Harkasii qabi. Gadhiis gadhiis. Waan hin hafne. Yaa kan nama gara dhuftee abbileessa kiyya gaa. Wallaahi burrukeetiin taajii. Akkamitti kana gootee isiin daaraa maaltu ibidda maaltu as kaa'e? Yaa abbileessa kiyya harka irraa eegatiin qoonqoo nyaachisee. Tar lama sadii sin irraa fudhattee ijoollee san irraa nyaachifadha jee ijoollee xixiqqishoo irra fuudhee deemtu nu dura. Saniif jecha kee achi kuta harka irraa hiikee ibiddaan as kaa'e akka nama rafattee shilim jettee rafte jeetiin biraa Qabbanaacha kuta. qabsiisanii. Qabbana manni kunni qabbana dachii rooba laaltanii gartanii. Egaa gartuu duniyaan akka jirtu laal. Harkuma keetti ilmaan nyaachisiin duuba nyaachisiin. Anumaan nyaachisee bar nyaachiseetiin bishaan itti qabuudhaaf. Nyaachisee jettee natti himte. Dhiis birraa Barjii isiidha. qabdu siin mataa siitiif wuyi. Haadha na barbaadan hin hidha. Yaa fannaa keenya osoo nu Haadha barbaada. Harka yoo hine malee haasha. Isii yoo harka hine malee bar miciyyoo waa jiru. yoo ijoollee harka faa dheeyte rakkoodhaati. Wallahi akkas keessa jirti kun olaa dachiin tun hundi lakkannaa agarta laddaa kana ibidda kana. Dasi. Isinii taatu waan takka quban qabdan wallahi waan takka quban qabdan osoo Bara quban ammaa qabdan gabbee. bareedduudha. Egaa Ammaan gabbee bar. isinii taatu quban qabdan anumaa bisi wajjin rakkatu jira wallahi anchi nutti hin qabne wallahi. Wallahi waan jiru hin beekuutani wallahi. Dasi maal akkanuma godhatu. Asiin biraan natti Tattaa'e. Nolaan akkana Haadha barbaade. jirti lubbuun naa dhufte wallahi. Maal akkanatti ni godha? Gattaa'e qabu. Afaan gattaa'e. Dasi daappo. Mee yoo dandeessan ilkaan isin nyaatti yoo dandeessan qaba. Harki kun laala akka narraa fuutee laala akka isin na goote laala. Waan akkasii tapha maalitti ni godhata? Irran neeyna dawaa irran naqeetii miti kabiraatis dawaan ni jira. Irran naqeetiin adda hidhee qoonqootti kannee dawaa kana naa ciiftu jee biraa deeme. Akka nama shilim je'uu taate gurbaan sana itti naqu. Egaa. Way. Wallaahi hin beeku. Mana maraataa si Gomma maal itti goona? Maraataa maal bira geessita lubbuu sii dura. As guguranii. Narkan nuti mata naa goota. Akka namni taa'u taa'uudha. Maal akka inni Wallaahi narkan mana maraataa Maal? geessine biyyoota beekota nyaanne mana maraataa illee akkasiin dhayitu fedhu. maal? Laakiin gaa duniyaa jiru naan hin jirtu. Bajjilli wajjin nama qaba. Wayaan hin beeku nasiidhaa. Waa fayyaadhaan. Bar laal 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 laal. Oqtuunti ol keessitti hurkaan irraan bu'ee bicha laala. Daawwattoota kiyya wallaahi rabbittiin isin dhiise tanii keessa jiru qaba. Irraa qabi irraa qabi. Aboo gurbaa jette irraa qabaa haa. Maal yoo kanni? Jamoo Taa'i qabaa. dasii. Samichi yoo haa ta'u jirama qabaan isaa qabaame. Ati waa hin ta'e. Gadaabboo. Achi ni gattaa'e. Awwa haadha biraa barbaade. Ani wallahi. Dhiinidha. Haasha haadha barbaade. Ani akkumaan jiru hin beeku. Gadaabboo dasi. Way. Mataa kana irra kaa'i. Ani akkumaan jiru hin beeku. Gattaa'e. Hiikime. Hidhiif. Hidhee Mee mataa lafa rifeensa kanatti waayidha. Qabi, Mee hidhi. sanarraa achi qabiyu. An goreereetiin jira waan hin godhu fitaniin dhiisu wallaaleetiin jira yaa obboleeyyan kiyya isin isin wayyaa isin ummanni dhiiraa. Taniin an keessa jiru tan agartaa. Harka irraa qabanna. Aboo irraa qabi. Gadaabboo. Kun olaal. Kun olaal akkana jirtiin gurbaas. Qabi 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 qabi. Irraa qaba harka kana lama walitti aswar makaa nurraa wali shahat godha. Waan inni goote. Uuuy. Allah. Dasi daabboo kaa'i. Sababa maal kanni? Mee kastuyi achiin si haaya birraayi. Achiin si haaya birraayi. Harkasii qabi. Gadhiis gadhiis. Waan hin hafne. Jalaa qabi. Hidhee harka. Waan hin hafne. Hidhee harka. Harka qabitti hidhe duuba. Kana hidhee. Akkanatti hidhe harka. Mataa kana walitti qabaa hadiimee sitti lafa caaye. Yaa hannaa walitti qabi yaa hannaa. Yaa hannaa rabbii sun itti amanee qabi. Awwaan biraa takka hin joota. Miciyyoon tana namarraa kophaa baatee jirti. Miilli sii taatu hidhaadha. An akkaan godhuus hin beeku. Aboo si jedhee. Hannaa isintu beeksisu. Kaya kaya haasha jala. Ol kaya. Minna dhiiste garaa. Ol kaya. Sikineenaa si dhumatti bara. Haasha jala kaya. Bar garaa keessa nama dhiitti. Ol kaya jala ati. Mee gadhiisi kana sunaa taatu. Yaa borii Akka sana. suufee. Darsa guutuu caccabsiti sin dhiiftu. Sin dhiiftu. Kal. Gattaa'e kaafkara. Sin dhiiftu. Sin dhiiftuun jeeba harkaa miciyyoon tokko keessa jira. Mee akkamiin godha? Egaa. Qabi. Waan hidhamee qabaa qaba. Haasha ati jalaa deemaa. Saduu keessatti isin irra dhiisee. Laala ati jalaa deemsi dhawi. Ati jalaa deema. Gadhiisi dura. Eegi dura. Deem jalaa haasha. Eegi dura laatu gatteessisa. Gatteessi mee. Mee gatteessisa kan naa sin dhiisini. Mee gatteessisa. Mee gatteessisa. Kalaas. Mee qabaa lafatti. Qabi. Mee ol keessaa hirkisaa hirkisaa mee waan feetu hayi madduu gaafannaa. Hirkisaa mee nu. Maal taate ati? Mee hirkisaa. Hirkisaa mee yaaboo. Mee achitti hirkadhu. Dasi yaada stuuta nyanu fixxee obboleettii jala jeette affaani waliin argatte hin jirtu. Garaa keessa na dhiitte obboleettii na hombolchite wanni. Maal isa maal taate? Daraa irraa. Barittumaan jira daaraadha. Carqii takka samee isaan kaa. Hafuura haadha bara Ati maal akka taate? oloo deemee bitte. Rakkoon tee maali? Uuy. Maali kanni? Daaraan qaama guutuu maal balleessite? Rifeensa guutuutti biraa gujjirti. Bar jirutti hin jirtu hin jee bar. Bartu waa jiruu miti. Akkatti jirtu gaa kun akkuma isin agartan kana natti jette yaa obboleeyyan kiyya. Miti jumata akka isin fayyitu hallii narraa godha. An du'ee burruqee isin irraa du'e Asii jira. gad Egaa. Akkatti Ah, maal taate? Wayii yaa rabbii. Dasii waan taate himadhu kaati. Maal taate sana ma waa beeku waa himata. Amma maal gaafatta waan takka hin beektu. Namni duniyaa akkana waliin waa beeku. Fayyaa qabdi. Fayyaa qabdi zaakiraasii fayyaa qaba. Hogguu kana akkana lafa. Gattee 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 gattee. Mee gad lakkisaa akkuma feete sana haa nu gootu. Mee gadhiisi isa kanaa miti gadhiisi. Egaa. Mee gattee koo gattee. Maal taate rakkinni kee maali? Mee kannaalee isinaa jala deemee ilaala Mee bakka isa isin deemee isa jirtu. qabee. Jalaa akkamitti deemte Duba sababa isin deemti isin. yoo fayyaa qabdu jala kama yaana. Kalaas Mee akka ta'u deemtu laalla. Akkam Mee goona dhiisaa mee akkam taate. Kan na ajjeefte kun ogaalaa. Hundum gattee. Maa fixxuu xanaa ta'e sufirraa. Hidhaa isaa irraa itti balleessite yoo jalqaba. Qabe yoo kanna irra. Akkasan qabe kanna. Narraa kaasaa. Narraa kaasaa. Qabe waan haala harka hidhanii nu laala. Narraa kaasaa na ajjeefte. Mee gadhiisi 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 gadhiisi. Mee gallakkisaa dhumne gallakkisaa waan beetu haa gootu ofirraa jala. Kunola kunoo reediyoon biyya kutte. Kunoo reediyoon biyya kutte. Kunoo reediyoon Viidiyoo namaa itti dabarri. harka hidhaa. Yaa obboleeyya rabbi harka naa hidhaa. Yaa obboleeyya. Gadhiisi. Raadiyoo dhabee amma. Cabee kalaas. Cabsitee kalaas cabsitee. Dhabee. Harkuma naa hidhaa yaa obboleeyyan kiyya. Amma dhabee kun. Cabee kalaas unola. Akka jahu gattu. Gadhiisi gadhiisi. Mee itti dhiisi itti dhiisi gootu haa gootu haa gootu. Raadiyoo kana maallaqa namni maallaqa fi gargaaruu. Gadhiisi. Maal raadiyoo kun gootu? An du'e. Taa'e. Wayi. Akkamuma baay'ee yaa haaliqaati. Yaa rabbi fayyaa siin irraatti bu'uura dandeessaa du'anii. Itti buusii dandeessa. Itti buusi haaliqa kiyya biyya namaa keessa jirra yaa ilaahii nuun hin cinqin biyya teenya hin jirru ayyoo abboon qabnu as keessaa. Maal taate? Yaa rabbi fayyaa si akka duraa Maal irraa fayyaa kennaa qabdu? deebisi. Gadhaaphu kaati. Uuuy waan takka keessa hin jiru hajjeeftee uleedhaan. Harkaan gattee harkaan. Egaa way ani Maali badee soora? ani michiyyuu waan deengadda wajji nyaaddee akkana harkattee. Maal taate? Isaa ishaa teenya ni fayyiti. Easy wallahi billahi isaanii isin. Maal taate? Yaa obboleettii tiyya yaa obboleettii tiyya qaalii mee ol si gachee olitti ati. Ame. Taasisuun tolta. Mee naaf tolchee ati. Akka taate. Yaa obboleeyyan kiyya mee Nama dhiisaa. gaddeebise. Barumni tutu waata siitii miti waan biraa keessa jira. Gadhaaphu. Wayi jinjinsi haa godhu ati. Maali gaddeebise? Atumaahu sila ati gaafa duraa karaa xanuun dalagu baattee tana hundan taatu miti yoon tunna harkatti wallahi hangiseen isi tan harka sitti hunda qabachuu fedhaa. Tumbari. Dalaguma rabbiiti malee waan miti. Wallahi haa konnaa. Dhiisi kaa. Mi'a cimtuu dhiisaa burruuyte. Awwallahi fannaa keenya waan hin keessa jiru hin beeku atis obboleessa kiyya isinis obboleettii tiyya an tana waanuma an jee dubbadhu hin qabu. Osoo tanaa duraati wali kokorsu baatte akka Duba maal goona amma Tan dawaan hunda natti hin taatu miti yoon Dawaan cufti kanuma uwwisu jira maal goona mee maal itti kanneen. Wallahi allaal waan takka taniin joon qabu fayyuma siin naa dura laa wanni naa dhaama fayyaa isii malee akka hin jirtu. Fayyuma siin hafe rabbi fayyaa sii bichaatti naa deebisu. An tana waan hin jehuun oknu kun. Harkaan gattee harkaan gattee. Gadhaaphu. Akkana godhatte. Sakka namaa godhatta nama fayyaa qabuun jetta akkam taateet. Mijoon tun sammuun si fayyaa qabdu bar fayyaan akkana godhattu bar dhibee akkas ta'uu kanna. Maali? Ah Dasii gadhaaphu. sila hangana lobse hangana hojii jiru kana jiraatte ni maraattati mataa keetii. Gattee mee? Egaa mee harka nu harka irraa hidhannu wayyuu isii ta'a. Egaa dastuu teenyee yaa obboleettii yaa nama ajjeerte waan nama biraatii. Maa akkaan na ajjeerte yaa obboleettii. Dasii. Mee maal maal si godhe an? Aashaadhaa bartuun. Nan beeytu Aishaa miti. Haa kun olaa gurbaa lamiila. Aashaadhaa. Gattee mee? Mee dhisi. Mee Maal dhisi taate? nan beeytu mataa kanas irraa hin dhagaan ajjeeftu bakkaan jalaa dhaquun qabu. Hanga wallaahi wareega lubbuu kiyyaa isiin hanga lubbuu na baaftutti yoo rabbi naa fayyises naa fayyise naa fayyisu baannaas hanga isiin ajjeeftu akkatti waa duubatti irraan deebi'u handasiin obboleettii tiyya arrallee borulleedha. Egaa haan ajjeeftu akkuma feeta sanaa na gootu. Taa dukkisitti olii olii si Qabi meechiina. Mee olii siisinaa dhiisaa firraa. Laala achitti albaatee haa hirkattee teessu. Mee qabaa mee qabaa yaa Hirkattee teessu qabi. Mee hirkachiisaa burruuyxe. Kun reediyoonis akkana jabe. Maali? Hordoftoota kiyya waan hin jee isinii illee hin qabu. Kiyyaa mee dhiisaa goota feetaa nu gootu. Wallahi awwaan hin jeelle isinii mun qabu kun dasin akkuma isin Ani agartan akka kana itti dhugureen yoo uleedhaan anan bifne yoo nyaachisaa ilkeen na fixxee yoo meeshaa tiyyaa kun akkana keessaan jira antan waanumaan jiran baya isinummaan du'aa itti naa godha du'aa ummaan teessan na cinaa dhaabbattee rabbi mucayyoota na fayyaa isin irraa itti haa deebisu. Mee bita kun reediyoon kan achirratti nu deebisa rabboo nuuf hin deebisa achirratti. Dhiisi gara. Reediyoon darbiin. Hin darbin yaa iyyoo Kiyya walattee qabadhu tuma dhiisi kan cabsee firraa. Fidi meen cabsine haadha tiyya fidi fidi haadha si keenya bara ani Aisha dha wallaalte. Kiyyeetteedha dhiisii yoo. Mucayyoon tu gorma isiin fuutee yoo meeqa uma isiiti dhiisaa akkasii. Kala mee takka hagachiiftuuti. Gachiisi kanatti. Fuudhe reediyoo jalaa fuudhe. Ooraa dura walitti kaa'e jala. Gadi lakkifne dhiis mee qabdee harkaa qabdee kun feetee waa. Akkam gootisa. Hin beeku akkasiin gootu maalitti hin beekaa obboleeyyaa. Gachiisi kana iyyuu. Kalaas dhiisii mee Mee ol haja. ka'uu feetee. Dhiisaa qabattee teessuma. Kuno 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 jalaa deemaa jalaa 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 dhiisa. Kuno laal kuno.